Balaa maaliitu sitti bu'ee jettanii qoricha moodha. Urbaa baasi maal? Kottu meelmoo koo haala kumaa kana fardattoon laa baasi dhukkubfattee muddama xireessiteetti. Kottu marfeen geessaafani. Kaleessa maalaa sobta eda galgala nagaa waa tokko dhanna nagaa gachiifte halkan sa'aatii 8tti kaatee bakka jirtu danfa irraan kutee in arganti in keefaati hafuura koo dudda koo garaa koo mudhii koo jetti akka lala eda sa'aatii 9 kaasee hamma sa'aatii 10tti gisee 9 shinti hiyyaasa irraaf jalaa. Marfee geessuu fi gaam? Marfechaan geessaafani. Irraaf jalaa kunoo inni dhaabachuu dide azara. Kaayi lafa. Kee dhukkubni keeti citan qabu ilaata kadhattee jedhu. Eessa qabnu gaa? Achiin faanaa naa qabe an olin baasaati. Faanaa achi naa qabe. Ijoollee kaallettiin hin boonu ulfaata laa'i. Itti kaayi achi. Jabeessi qabadhu kana qabadhu. Yaa Rabbi abbaan kee tokko farankaa Afrikaa qabdaala. Birii dhibba tokko qofaan qaba jarri marfee sana wal harkaa fudhattee ilaala. Gaafadhee isiniif dura kee? Gaafadhuuti goda caffee kanatti amma buusaa ceesisutti na qaqqabilu. Amma ammaa takkatu si na qaqqabe. Isii kanaan deemnaa kun. Suutumaan deemu. Ana kun jabeessi gaammee isaa qabadhu. Maal balaan jetta yaa Rabbi yaa. Farankuma na baasisuudhaaf dhukkubfatte haadha kun. Farankichuma na harkaa fituudhaaf. Maqaa kee fitta achi deebisi. Qabi kan achi qabi. Xirooftuu waraabettisii kan. Xirooftuu waraabettisii. Bodhiisi kutu wayyoomne. Haala kun yookaan immoo qorichuma duuba baasii malee dhanneesii kun nuulaan. Asitu marfee malee jedhee farankuma harkaa fituudhaa. Gamuma baasii malee immoo qoricha siif nuulaan. Qorichuma suma kana bashaa keenya. Alfee mana wayya farankuma harkaa fituu jetteeti. Sayyidee hambeel karaamaa yaa sayyidee hambeel karaamaa sayyidee. Abbaan tamaam eebba qaba abbaan qoroo keessa qaba haati kumaani taphatti abbaa tamaam qallamatti. Mana yaanee akka deegaa hajji dhaquu rabbi beeka abbaa tamaam rabbi teeka. Adiru jool. Jool. Amma wayyoofteetti marfee geesse argatteetti busaadha jedhe. Minaam ilaa isa edaa tokko eebbaa jaban. Edaa isa sa'aatii 9tti kaafamuu jammarte hamma sa'aatii 10 kun albaatiin irraa lafa. Achi deebi'ee immoo qoricha isa daamma kasee togoo qabarichuu asaangira walitti meegiseen isa obaasu booddee inni sun irraa dhaabatee mudhii koo jiru. Dudda koo jiru. Ulee fudhatee na kute jiru. Maal qaallitti rabbiin sodaadhu oofti didde ati marfee dhaqu malee. Dhiisi duuba baasinaaf tokko naqe qoricha siif didde. Amma isa farankaatti jedhee ganda noolaa gurguree jennaan isa dankaa fituudhaa jennaan. Muddama xireessite. Jarri haakimii marfee shan immoo afur si ajajju haala kun. Shan si ajajje birii 400 na harkaa fudhatte. Isa otoo mataan na dhukkubuu nama bu'eerra. Anaa qabaa irraa buusa. Jike faanaa keessaa baasaa miidhase. Tuutumaan bu'e. Tuutumaan. Abbaan tamaam eebba qaba abbaan qoroo keessa qaba haati kumaani taphatti abbaa tamaam qallamatti. Mana yaanee akka deegaa hajji dhaquu rabbi beeka abbaa tamaam rabbi teeka.